juntaa balaaleffachuuf dhufu. Amatti iddamii torba nu qoqoranii nu nyaatanii amma ganaa wulii nu nyaatan arrallee borullee if duuban deebinu goota keenya meeqa jayna keenya fixan namni waan kana wallaale inuma hin jiru ni beeka hundumaa Tigree jechuun wayyaanee jechuun juntaa jechuun qabaataa keenyaa fi beekaa keenya hayyuu keenya akka nadii gammadaan irraanfattanii yaa ilmaan Oromoo waan biraa yoo irraanfattan ilmaan Oromoo ni irraanfattanii saayiboota keenya obboleeyyan keenya warri gataa ture eenyu wayyaanee ammallee maxxananii nutti maxxanuu ifitti hin dhiifnu gonkumaa'u ni falmanna ni lolla manatti nafnu lammata deebi'anii nuti wayyaaneen nu bittu gonkumaa'u jechuun balaaleffata ganama sa'a 12 kaane hanga ammaa deemnee as geenye lolas taatuuf duuban deebinu nuti isaan maali nuti way gabra isaaniiti kanu bitaniif amatti 27 goota keenya ammallee ilmaan keenyatti taphatuu hin danda'an qabeenya mootummaa keenya duuba jirra nuti maallaqaanis gargaarsaanis raayyaa ittisa biyyaatis duuba jirra akka fedhallee yoo taate namni waan biraa yoo irraanfate nadii gammadaan irraanfata achi buutee dabamsiisanii jaallawwan keenya waan irra dabre namni akkamitti irraanfata waan irra kutee namni akkamitti irraanfata gogaa nurraa baasanii qaama nurraa baasanii birrii keenya nu saamanii qotteen nu baqachiisanii dhaabaa dhaabbata nu kutanii ilaa ammaan tanaa dhiirri teenya dhalaan jirtu yaa jaallawwan dhagaa maseensanii hirba jala tumanii qotteerraa buqqisanii gonkumaa'u nutti hin bulanii nutti hin bitanii hayyuu dhagay beekaa dhagay qeyroo dhagay hayyoota keenya qotteerraa buqqisaa turan haana keessa tumanii maseensaa turan ni irraanfattanii maa maxxantan hin beeknu nuti isaan gonkumaa'u galatoomaa manni magaalaa Baddeessaa jiroo hundi jirtan galatoomaan jaa keessaa fuuqeyroo lola firraa dhoorkaa dimbara firraa cufaa yaa ilmaan Oromoo dimbara firraa cufaa bakka jirtanii haa socho'aa jarri nama masheensu dhufaa jira qottee namarraa buqqisuuf lamadaa deebi'aa jira maamila nu godhataa jira.